Yaa Rabbi, harka nama viidiyoo kana share naa godheedha. Yaa Rabbi, harka guyyaa qiyaamaadhaa ibidditti qabattuu miti. Kan guyyaa qiyaamaadhaa huura laynii akkanatti qabattu yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Khaaliqa, nama viidiyoon kun irra dhufte, fuula nama viidiyoon kun irra dhufeedha. Fuula guyyaa qiyaamaadhaa gurraachatuu miti, warra addaaturraa, yawma tabyaddu wujuuh, warra sanirraa yaa Rabbi naaf taasisi. Warra fuulli isaanii guyyaa qiyaamaadhaa addaatturraa yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Rabbi, nama viidiyoo kana argee niyyatee aamin jedhe, yaa Rabbi, milkii baatiin kun qabu yaa Rabbi naa badhaasi. Ee bismillaahi, guddina malee xiqqeenya Rabbi siin hadidu. Argata malee dhaba Rabbi siin hadidu. Milkii malee hongoo Rabbi siin hadidu. Ee jiini kun immoo ji'a keessatti khayriin kee sii murteeffamu. Ji'a keessatti du'aa'ii ati waggaa meeqa kadhatte jawaabni isaadhaa siif deeffamu. Ee ji'a akkasiidhaa Rabbi si haa taasisu. Kurnan kana keessa, warra kurnan kana keessa irraa milkaawee, kurnan digdamman itti aanu kan immoo ammas irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Halkan Leelatul Qadrii Rabbi nu haa waffaqu. Assalaamu alaikum warahmatullahi.